kabajamtoota dhaggeeffattootaa fi hordoftoota Goloduu oduu gaggabaaboo kanaaf qopheessinee qabannee dhiyaannee jirra. Chaanaalii Goloduutiif warri haaraa taatan odeeffannoo yeroo dhiyeessinu akka isin qaqqabuuf subscribe godhaa mallattoo bilbilaa gadi tuqaa. Yaada fi qeeqa qabdan ammoo komentii jalatti nuuf barreessaa. Namoota biroo akka qaqqabuuf like, share gochaa hanga dhuma qophii keenyatti nu waliin tura jechaa kabajaan isin gaafanna. Gogiinsi kutaalee Somaaliyaa hedduu keessatti mudateen gatiin bishaanii dhibbeentaa 2,000 waliin akka dabalu taasisuu isaa Oxfam gabaaseera. Tarkaanfiin hatattamaa fi deeggarsa addunyaa itti fufiinsa qabu hanga hin jiraannetti baasiin bishaanii dabalaa dhufuu fi hanqinni bishaanii mul'achuun isaa namoota miliyoonaan lakkaa'aman gara balaa hatattamaa gargaarsa namoomaa hammaatatti fiduu danda'a jedheera. Guutummaa Somaaliyaa, Itoophiyaa fi Keeniyaatti hir'ina roobaa mudateen hanqina nyaataa, buqqaa'insaa fi rakkina dinagdee duraanuu haala hamaa keessa jiru ba'aa dabalataa itti uumeera jedheera. Filannoo itti aanu Keeniyaatti adeemsifamuuf deemu dura dambiin fayyadama TikTok ciminaan akka baafamu hoogganaan damee kominikeeshinii fi teekinooloojii Keeniyaa Wiiliyaam Kabaagoo beeksisaniiru. Mootummaan Keeniyaa filannoo marsaa itti aanu dura damee gama dijitaalawaa jiru fooyyessuuf socho'aa kan jiru yoo ta'u, biyyattiin dambii fi to'annoo cimaa TikTok akka ta'u dhiibbaan taasifamaa jira. Wiiliyaam Kabaagoon itti dabaluudhaan mootummaan Keeniyaa qabiyyee TikTok madaaluu cimsuu, mala umurii mirkaneessuu fi fooyyessuuf odeeffannoo dogoggoraa qulqullina filannoo itti aanu miidhuu danda'an adda baasuun akkasumas odeeffannoo kana adda baasuuf wantoota gargaaran fooyyessuuf hojjechaa jiraachuusaa ibsaniiru. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Maarko Ruubiyoo dhaabbanni obboloota Musliimaa Suudaan Iikwaal kan koorporeeshinii eegdota warraaqsa Islaamaa Iraan leenji'uu fi deeggaramu kan shororkeessummaa biyya keessaa fi alaatiin namoota nagaa jumlaan ajjeesan meeshaalee waraanaa hunda fayyadamuun shororkeessummaa irratti kan hirmaatan ni dhabamsiifna jedhaniiru. Garee kana dhabamsiisuuf humna keenya hunda fayyadamnee barbadeessuuf ni hojjanna jechuun fuula X isaan irratti maxxansaniiru. Pirezidaantiin Turkiyyee Rasiib Xayyib Erdogaan waraana amma Iraan irratti adeemsifamaa jiru irratti pirezidaantii Iraan Masuud Pezeshkian waliin bilbilaan mari'ataniiru. Haasaa isaaniitiin Pirezidaant Rasiib Xayyib Erdogaan balbala dippiloomaasii banuun barbaachisaa ta'uu kaasuudhaan akkasumas kana galmaan ga'uuf biyyi isaanii Turkiyyeen tattaaffii gochaa jirti jedhaniiru. Dhimma Iraan keessa seenuun gocha seeraan alaa ta'uu kaasuudhaan biyyoota ollaa naannichaa keessa jiran irratti Iraan xiyyeeffachuu ishee hanga ammaatti ragaa quubsaa hin arganne jechuudhaan biyyoota obbolaa irratti xiyyeeffachuun eenyullee akka hin fayyadamne kaasuun lubbuu namoota darbanii keessumaayyuu haliillaa daa'imman dubartootaa mana barumsaa Miinaab keessatti raawwatameen baay'ee akka gaddan ibsaniiru. Pirezidaant Rasiib Xayyib Erdogaan itti dabaluun hoogganaa olaanaa Iraan Alii Kaamenii boqochuun isaanii akka isaan gaddisiise kaasuudhaan hoogganaan haaraan ammaa ilmi isaanii Mojtaabaa Kaameniin naannichatti nagaa akka fidan hawwii guddaa akka qaban ibsaniiru. Oduu wal fakkaatuun ministeerri dhimma alaa Riippaabilika Islaamaa Iraan ministeera dhimma alaa Jaappaan waliin haala amma irra jiru irratti mari'ataniiru. Marii isaaniitiin gocha Ameerikaa fi Israa'el Iraan irratti duula taasisan yakka ta'uu isaa eeruudhaan hawaasni addunyaa weerara gara jabinaa kana irratti Ameerikaa fi Israa'el akka balaaleffatan ministeerri dhimma alaa Iraan Abbaas Araakii gaafataniiru. Abbaas Araakii dabaluun biyyi isaanii weerara Ameerikaa fi Israa'el raawwataniif humnaa fi kutannoo guutuudhaan ofirraa ittisuuf qophii ta'uu isaanii kaasaniiru. Ministeerri dhimma alaa Jaappaan gama isaaniitiin jaalalaa fi kabaja uummata Iraaniif qaban ibsuudhaan rakkoon kun itti fufuu fi babal'achuun isaa irratti yaaddoo qaban ibsuudhaan waldhabdee kana hir'isuuf tattaaffiin babal'inaan hojjetamuu qaba jedhaniiru. Itti dabaluunis tattaaffii kana cimsuudhaaf mootummaan Jaappaan kutannoo qabaachuu isaanii waadaa galaniiru. Kabajamtoota hordoftootaa fi dhaggeeffattoota keenya oduu gaggabaaboo kanaaf qabannee xumurree jira. Waan nu dhaggeeffattaniif galatooma jechaa chaanaalii keenyaaf warri haaraa taatan subscribe nuuf godhaa isiniin jenna.